Maqabbaa Karimaa Kenafura Qulqulluu Waaqayyo tokko Amiin. Kabajamtootaaf jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo maatiiwwan haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam amaanoonni amantoota afura qulqulluu qulqulloota kan kiristaanota jedhamtan akka mootaan akkam sa'aatii kanaaf daqa kana geessan Amiin. Waaqayyo akka badii balleessa keenya dolutti lakkoofne akka gaarummaaf gara laafummaa isaatiin sa'aatii qabnuuf daqa qabnu kana nu ga'e maqaa Waaqayyoo kan ulfaatee kan kabajame haa ta'u Amiin. Akkasuma isa bira waamnee ishee biraaf hin dandeenye haadha isaa kan taate haadha isaa hundaa qulqulleettii dubaroo Maariyaam galanni ulfinni baraan baraatti haa ta'u Amiin. Akkasuma ergamtoota duukaawwata qulqulloota akka aangoo isaanii samiirratti galanni ulfinni isaaniif haa ta'u Amiin. Akkasumallee baga ayyaana haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam sin gahe araarsummaa haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam eegumsa haadha keenya bakka hundumaatti hunda keenya waliin haa ta'u Amiin. Akkasuma chaanaalii kootiif warreen haaraa keessan sabiskiraayib laayik sheer gochuudhaan warreen wajjin turtan dhugumatti Waaqayyo gooftaan sinaa eebbisu jawaadhu kanaa jettan jabinni keenya walumaan haa ta'u eebbifamaan sinin jedha baay'een sin kawaja baay'een sin jaaladhanaaf jiraadha. Akkasuma immoo sheer gochuudhaan na duuka ta'an mallee akka chaanaaliin kun af guddatuuf jechuudha. Walaloo haadha keenya qabadhee ati haadha kooti kana mata duree walaloo kooti ati haadha kooti jedhe qaxxuma gara walaloo kooti caqasa gaarii amma dhumaatti nu wajjin tura. Ati haadha kooti anis mucaa keetii gooftatu naaf kenne fannoo isaa jalatti kennaa Yohaannisee anaafis kennaa koo badhaasa naaf taate haadha waaqa kan koo nan labsa waa'ee kee kinoo dhalootatti. Araarsituu kan koo situ na guddisee nan hima waa'ee kee hundumaa caalchiseen of dura nan qaba suura kee mul'isee narra ifa maqaan kee narraa calaqqisee Maariyaam sin jedhaa dhalootaaf dabarsee. Dubbisi yaa namaa Maariyaam qabadhu harka ishee jira biddeenni jireenyaa nagaa qabdi ishee yaa haadha nageenyaa ibsituu dukkanaa daawwitii jireenyaa kinootii fudhadhee Maariyaam haadha koo Guddistuu koon jedhaa situ na guddisee barru harka keetii baattee situ na guddisee diinna kana nyaannee firqoo konaaf taatee anis hubadheeraa gaarummaa kee maraa Maariyaam yaa durbee oolma qabdanarraa. Galatan dhiyeessaa mana kee ol seenee sassaabeen barsiisaan kan waa'ee kee hin beekne maqaa kee faarfadhaa Maariyaam sin jedhee galaana ce'uudhaaf nuti si abdannee Maariyaam maqaa kee gaachana godhannee. Nu araarsa daraa nuti akka hin banne nu qajeelchi ati kufne akka hin banne lubbuu ijoollee kee bineensa akka hin nyaanne Maariyaam yaa durbee nuti si abdanne lafa yoo geenyellee abdii si godhanne. Harka keerra jira biddeenni jireenyaa mucaa ati deesse nu fayyisaan keenya nagaan sirra jira yaa haadha nageenyaa ulfinni kee addaa yaa sammuu qabeettii nuti si jaalannaa Maariyaam qulqulleettii. Dhaloota finimaa durbee ulfina kee eenyullee na dhorku faarfachuu waa'ee kee naaf ta'e maqaan kee sumboo fi dhadhaa koo abdiin koo sumaadha barri jireenya koo. Maariyaam yaa giiftii yaa haadha jaalalaa gaafa rakkoo kootu maaltu na ilaalaa guyyaa gadda kootu situ na dararsaa osoon daandii ilaaluu kan yaada koo guutuu. Fuula kee dhaabbadhaa nan waama maqaa kee baraan yaadatamaa yoomillee kadhaan kee na booji'een durbee waa'een jaalala kee fakkaattuu hin qabdu eenyu kan akka kee. Nama ajaa'ibaa raajii gochi kan kee himamee hin dhumu gadoonni oolma kee gara hin jabaattu nama si kadhatee maqaa kee waammannaan eenyutu salphate. Giiftii hunda keenyaa mallattoo nageenyaa maqaa kee waammannaa lafa yoo geenye jirta yaa giiftii gooftaa amanannee sanyii addaam hundaaf badhaasa kennamte. Amiin. Kakaase kan na jalqabsiise kan na xumursiise galanni abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluuf hanga bara baraatti amiin. Araarsumaan haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam hunda keenya waliin haa ta'u. Amiin. Baga guyyaa kana keessan